iluun kun bakka hundatti nama gurgurdatu garteetiin isa kana beeka. Obboleessoo filima dalaydanii iluu kanallee hirriban dhoogina. Nama jala salami abo obboleessoo rabbi laala. namni dhageeffadhu filima namni dalaguun jiruuti dhageeffadhu ati kijiba ofiniti tokkoffaa irratti na yoo jaalala ati garteetiin gara biraa taatee afarsaa kajibbiu taate sun rakkoo miti dhageeffadhu nu ammallee garteetiin dirqamatti Oromoon guutuun gabbayyaa nu barbaada hin jenne waan sii galuu qabu. Waan kana kadhamamsiise ijjiba finjee Ahmad Cululleedha. Mucaa dawwalee wajjin haasayeetiin jira. Sii galee gibbiin kaameraa qabaa, gibbii amiiraa dalagaa, gibbii maalii dalagaa, haraba aftaamii dalagaa, maalii dalagaa jettu obboleessooti. Dhageeffadhu warabbal kaaba naannoo inni dalagu hin beektu, gibbii isaa san hin beektu. Sii galee gibbiin isaa kunuyyuu maaliin gibbiin isaa sunuu maaliin haxiramee hin beektu. Shabkii tahe gibbiin qabaa tahe hin qabuu tahe obboleessoo istiraakee mati. Kaameraan takkaafoo san hin jiru. Sii galee. Awwal beekni lakkoo isa arabaa naa kenna amma deemaan. Maal isiniif fakkaate jechi Ahmad Culullee jedhellee immoo garteetiin namni gaafa miira keessa seene hom walii darbata maraayyuu waa walii darbatanii afarsoolleen gabbee immoo deebisee xiqqeessellee kunillee immoo gabbeetiin hin gartanii waan akeeysan dubbateera. Heegammoo jarri kun afaan walii dabran. Amma ammoo afarsoo maaltu gartaniitiin bakka sanitti qabee dhaqee ukkaamsee wanni jedhamu kuni yoo dhugaa afarsoon ka ukkaamamu taate afarsoon araba bira jira. Arabdoota of danda'an qabiilaa ummata jajjaba ummata gartee beekamtiin isaanii biyya kana keessatti lafarratti warroota gartee kaampaanii gurguddaa qabuudhaan beekamu arabdoota gaaxaanii akkasiisan jala dalagaa jechuudha. Amma Ahmad badii balleesse ummata mootummaan mana isaaniin seenne ummata mootummaan mana isaaniin seenne yoo an kijibaa jedhe afarsoon usmeen na haa qabu jechuudha. Ummata mootummaa miti araba adii miti mootummaan askara isaan askara gurguddaadha beekamaadha ummata beekamaadha laala waan isaan irra ta'an wannaa durii gubbarra taa'u sii galee ummata aadaa durii hordofu ummata jajjaboo jechuudha. Kanaaf jara keenna dhagaa rabbii sodaachuun gaarii. Mucaan kun har'a harka keessa jira. Mucaan har'a Ahmadiin waan barbaadan godhuu hin dandeettan. Baay'inallee hin qabdan. Baay'inallee hin qabna. Garuu dhugaa takka biran dabruu quba qabaadhaan. Ahmadis nama kenna, afarsoonis nama kenna. Har'a nuti Ahmadiin baay'inaan waan barbaanne godhuu dandeenya. Isatti garagalle garuu immoo afarsooni osoo dhugaa jirtu gabbee dubbachuudha qaba. Usmeellee naqqii jirtu dubbachuudha qaba. Ani kakuu isaallee dhagayan. Kakuu isaallee dhagayan. Hayyee heega afarsoon dhabame. Arabdoota sana lakkoofsanuu kennaa. Anuu fi guyyaa ammarraa eegalee arabdoota kiyyoo wajjin dhaqee bakki inni dalagu san kaameraan hin jira. Maaliif akka itti fuudhame? Siigalee maaliif namni kun akka itti gartee bakka sanaa ba'e anuu fi kiyyaachee godhee kaameraa arabdoota inni bira dalaganii san ijjiba finji laayivii gubbarratti usume qaba lakkoo isa arabdoota sana lakkoo isuma arabdoota sanaa na dabarsu kunoo an arabdicha kiyya waliin jira kunoo amma gubbaa laalu jirra ammarraa eegallee hafarsoo soqurratti xiyyeeffannaa jechuudha. Dhaynee manni kaameraa qaba waan ta'eef warsa kun hin barbaachisu. Dalagataa koi na please ilumleen dhugaa jaalataa nama hidhage dhagaye obboleessoo lakkoo isa arabaa nuu kenni araba bira deemne arabni afaan wal beekan waan ta'eef kun obboleessa kiyya asiinirraa dhabame. Okay? Obboleessa kiyya asiinirraa dhabame torbii ga'ee jira. Naa kenna ayyaana arabdootaan. Dhageeffadhu nambara isaa nambara arabichaan qabu. Laal usmee rabbi sodaadhu. Usmee rabbii kee sodaadhu. Naman sodaattu beeke. Nama akka namni isin danda'u beeke. Wallaahi billaahi isin ati dhagaye usmeela. An dhugarra du'aa beeke. Obboleessoo saafii dhageeffadhu. Iluu kanallee iluu dalagatu kanallee ilaila. Iluun kun nama guddaa. Iluun kun bakka hundatti nama gurguddatu garteetiin isa kana beeka. Obboleessoo filima dalaydanii iluu kanallee hirriban dhoogina. Nama jala salami abo obboleessoo rabbi laala. Dhageeffadhu filima namni dalaguun jiruuti dhageeffadhu ati kijiba ofiniti tokkoffaa irratti na yoo jaalala ati garteetiin gara biraa taatee afarsaa kajibbiu taate sun rakkoo miti dhageeffadhu nu ammallee garteetiin
dirqamatti Oromoon guutuun gabbayyaa nu barbaada hin jenne. Waan si galuu qabu. Waan kana kadhamamsiise ijjiba finjii Ahmad Cululleedha. Mucaa dawwalee wajjin haasayeetiin jira. Si galee gibbiin kaameraa qabaa, gibbii amiiraa dalagaa, gibbii maalii dalagaa, haraba aftaamii dalagaa, maalii dalagaa jettu obboleessooti. Dhageeffadhu. Warabbal kaaba naannoo inni dalagu hin beektu. Gibbii isaa san hin beektu. Si galee gibbiin isaa kunuyyuu maaliin gibbiin isaa sun maaliin haxiramee hin beektu. Shabkii tahe gibbiin qabaa tahe hin qabuu tahe obboleessoo istiraakee mati. Kaameraan takkaafoo san hin jiru. Si galee. Awwal beekni lakkoo isa arabaa naa kenna amma deemaan. Nambara arabaa hin qabu. Nambara arabaa hin qabu obboleessoo. Nambara arabaa hin qabu. Nambara arabaa hin qabu. Sidda lagaa galchee usme warabbul kaabal adiim. Namni dalagaa galchisi namni afarsa quba qabsi dhiisi filmaa kanaa kana rabbii yaa isaa ka isa wajjin abanya dalagaa galche boleessu waraqaa qaba waraqaa osoo qabaate iyyaafachuu dandeettaati inni maal jettee iyyaafattaati nama waraqaa hin qabne tokko bakkitee dalagu maal jettee iyyaafatta yoo jiraate wallaahi billaahi haga boriittiin baasa lakkoo isaa araba inni bira dalaguu naa kenna yoo mootummaan fuute ani mana hidhaa dhaqee afarsoo askara wajjin seenee akkanatti viidiyoo waraabee isin gadhiisa bakka inni dalagsan lakkoo sanaa Safi, Branki jette lal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daga abo me wata usme. Me Deka lam ko. Ya da Safi rat. Dubada abo salama takiti cara da kana abo. Daga abe. Toko fara daga fada. La farsan anara nada wale akka gafa guyya saniti soqatin ture takkana radda wale waan kana taynaan injet. Sigale harra radda wale abo maal da esa dufte jireenan maal taate injere jennaan abo ani akkanatti qabameetinin Araba naqabeeti harka arabaa jirraati anaa fi mucaa hiriyyaa kiyyallee bakka takka qabamne laalama anamma kilaasii gurfaa keetii si fuudhamu gurfaa mucaatii si fuudhan iyyuu hin beeku warabbal kaaba kanan gaafanneen siigale gurfaa keetii qabamte moo bakka mucaan dalagu kaan immoo bakka keessanii qabamte jarri lamaa wal bira dhufanii wajjin faashii shaarsan galgala siigale nu qabaniiti jiranii nu marsaniitiin qawwee nu qabanii sanboodatti guuranii giddi makiinatti nuti nu shaffananii ija guutuu hidhaniitiin hin gartee sagalee isaa guutuu jira daqiiqaa 5 guutuu wajjin haasa'e siigale ija guutuun hidhanii bakka kana nu geessanii beenu manuma ganu naqanii gibbi keessa manuma ganu naqanii jaayizaan laalla askeen lakkooysan kunoo araba wajjin haasa'e beesumi waa hunda lakkooysan itti kenni amma jaayizaan si haa baasu dhogajin ani lakkoofsa sii kenna lakkoofsa keessa na bareedan lakkoofsa sii kenna lakkooysan nu kenni kijibini lakkooysan namichi si bilbileessan as kenna nambara ni nadda walan fidi amma fidi Akademi keessa seenuu usme education daaluun Safi. eeginni qabame jedhe lakkooysa afarsoollee fuunee amma askara wajjin dhageeffadhulla dhiisi saba soba kana ayyeesi amma lakkooysa illee fidi natti ergi afarsoollee hunda lakkooysa as erga amma saa kana keessan si bareessa na dhagaye obboleesso atummaa waan akkasii jaayisa lakkooysa afarsoollee hunda as kenna afarsaa nambara fida rakkoon jiru si kana dhageeffadhu sigale ani akkasii kaisaallee asin kaisaallee barbaannaan ijaayisaan hallage aboo sii kennaa siin jee nambara inni natti hin dawwale tokkoffaa irratti akkanuma kijibinati saafii ati wayi jawaazaa wayi keessa dalajeetiin akka waan akkana kana baasuu maha kijibta obboleessa irra teettatini inni koo Usme arabatu baasa jedhe ati silkii wata ergite dhiisi ani jawaazaa bira an silkii sii ergaa jawaazaa bira si geessaa qoy dhiisi jawaazaa bira si geessaa ati lakkoofsi jawaazatti kenni natti hin kennin dhiisi kalaas ati jawaazaa ammarkaa shortaa hin dhagaa lakkoofsa farsoollee dhiisi lakkoofsa farsoollee obboleessa kijibni barbaachisu ammarkaa shortaa amma dhaqee amma lakkata suuraa isaa wajjin nurraa qabamee jira nurraa hidhanii jire ukkaamsanii jiranii lakkooysa kana ukkaamse halkan edanaa kana akka reexanii lubbuu isaan umaartan ka jedhu kunoo amma markasa dhaqa akkas dhaabadhu maa kee jibitanii Meekoo yaani gaafii tokko si gaafa dhaati jawaazaa wajjin jirta moo maali suuraa hafarsa hunda hin kenna jawaazaadha si eegale dhiisii boo maa kee jibitan saisin markasa sortaa guututti dhaqee amma suuraan isaa guutuu nama ba'a jechuu lakkooysa illee qophee amma asirgi lakkooysa maa kee jibitanii wayi lakkooysa asirgi amma asirgi tafi Anda bannamni habibi akkanatti ukkaamameeti hin dhokatu maa kijibdanii lakkooysi bilbilameen lakkooysa afarsoo hunda suuraa afarsoo kan hunda gaafii si gaafadhu naa deebismi amma saa kana keessa dhiisi askara wajjin haasa obboleessa kiyyaati kaanii maddommaan obboleessi kiyya narraa ukkaamamee jira lakkooysi inni bakki inni ukkaamame kana dhagayla suuraan isaa kana amma kana dhaqqabdan jedhe wajjin haasoyti ani hin barbaada kana dhiisisan keessa nan galchini Ani kajeru biyya tana walumaa keessa jira warra jawaazaatu waan kana dalaguu danda'a abbaa fedhe mana abbaa fedhee cabsee seeneetiin nama bade fuudhuu danda'a ati jawaazaa wajjin dalayda moo markaza jawaazaa keessa jirta?
jawaza wajjiraatu sun taane markazuma shortaa dhaqee marka dhagaila. Oi. Curta maatu dakale curta kulo wajin dalaga jirra bar warru nu bire dalaga kana bar curta ibbi namasi shortaa ka wajin dalay tu jaiz Allah lani ma tin kenre ma ki jibta wa ma sobdan Afi Umar isim ma ki jibta gafa Umar Bukhari nutti taatila Umar Bukhari nutti wana tiket kala khadara warra jawazati warra ittigafa Umar Bukhari lama fanuti ta'e saafi laali Kenya biyo Usmella koso kana fuudhee kasaafi tergute jawaza ani jawaza eenyu si amana ati bar saayii qabatu jirtaayu dhageeffadhu saafi jechuutti jirru dubbachuutti jirru saafi dhageeffadhu lakkoofsa fidiyaas dhageeffadhu lakkoofsi sii kennama garuu Umar Bukhari lama faanuti ta'utti jirtaayu Umar Bukhari ti miti baran sir surah isa malakat habibi surah isa guutu kaamame kejed maal taate fayyamu ukkaamame jira asitti haraamin ukkaamse ka ukkaamse immoo lakkoofsa kana ka ukkaamame immoo obboleessa kenna kana allaqe wanni biraan jiru isaan ufii barbaadan ufii saatii kana kaanii jechuu ila saafi bara mana tokko seenu akka shurtaa hin dandeenyeen beeytaan kana walumaan beenaami shurtaa mana tokko seenu hin dandeenye mana tokkotti seenu hin dandeenye gama dhiisi biyya gama deemu dhiisi bakka dalagu akkamitti fuudhan wallahi bakka dalagu akkamitti fuudhan suudii shurtaa jechuudha bakka dalagu akkamitti fuudhame bakka dalagu akkamitti fuudhame ati shurtaa moo Maaki jibdensa jawaaza moo maal keessa dalagaa abbo maaki jibden ani kuno askara dhagay saafi dhagay buleessa dhagay siimna maaki jibdan jedhen nuti waan osoo argine fakkeenyaaf afarsoon usmeen dho'isu nun dho'isu ijoollee suudii hedduu jira goddanyoon isaa nu bichaa miti harka gaafataaru warri suudii keessa jiru warri qara inni beekuyyuu gaafataarti ijoollee waan wallaalte wanni waan nama jiru gaafataniif hin jiru fakkeenyaaf suudirraa dhageennee jechuun nuti dhabame hayyee afarsoon badeemii ilu kunoo amal akkati ka seera qabeessa guututti atummaan afaan keetiin afaan ingiliffaatiin hundaa hin beekanii obboleessi kennurraa badeera lakkoofsa kanarraa ukkaamse jedhi kun si kenna kun lakkoofsa si ergee jira lakkoofsa si ergee jiraate deemi gabbo itti amalakkati kottoti Maya amalakkatu osumaan way keessa jirru waan jedhanii si dhageeffannaa asuma keessa taa'ee amalakkatu. Koi suuraa farsoo buufan. Mee amalakkata jedhe dhaadate jara keenya dhageeffadha. Ila beerii isaa harmattee meela markatuma kana dhaqee waan jedhanii aboo buyiitii godhame. ni jina egaa jaran Malakkata xeenaa baasuu amma amalakkata jedhe haa amalakkatume achi nuu bal'isi yoo ilu achi nuu bal'isi illaalla. Mee waan jedhanii malakatin ummata dubbataati amalakkati amma dhaqiiti amalakkatu no dhagay amma saafin akkam ta'e tanki jibdanii nama dhugaa yoo mucaan sun hin qabu dhagaa mee miyuutu godhadha yoo mucaan mul'isi jechuun akka tuutaa ta'e mul'isa. yoo mucaan hin qabamin Callisa mucaan qabamin jedhu afaan hin callisa dura aboo nama mee callisaa ka markazarra jira haga ol na seensanitti dhaabadhaa na caqasa yoo isaan deebi'an ni deebi'a gatti yoo immoo sukuriitiin ol na seensise dhageeffadhaa amma karra gubbarra jira kaamera jira waan ta'eef takka achi qabee isin agarsiisa hundi keessan laala yeroo hunda hin danda'amu yeroo takkitti laala irraa as fagaadheeti amma agachi seenu Garagalchachi. yeroo mara hin danda'amu afaan Kaameraa mul'isnee markaza. agartee maal arginu hin agartu Lafa argaa jirra. koi taappella mee waa takka koi argaa taappella jirru risii kaya akkasii miko watakka argaa jiru buleessoo baanaarii tolqabi koi taappella qabi lafti marti balaataadha maali Taappellaa ka duraanii ka suuraa kaafattee achi keessaa fuutee komitti achi rakeet. maal goona nu no kun oka malizim jette tuma soita Wallaahi billaahi kijibaa jirta achi qabi kaameraa boo. mijaan godhellee Kaameraa mani achi garagalchi mul'ise abbo. ajandaa fedhe eessa biyya kam inni kun kaameraa agar amma agarta eshi deema yega amma agarta eshi deemi gaqqabi gadhaqi deemi gaqqabi obboleesso maal taatan sileesin ila silali maafuuf taqara dhaqee amalakkatan keesseen dhagai ka seenuun sin dhibu kaameraa qabattee seenuu yakka abibi mana seeraati waan hin taane gurgura wayi kiisi kaaddu deemu maalo of gootanii kiisi kaaddu deemu Kiisi kaadhu sagalee kee dhageeffataa deemta kiisi kaadhu deemu. Muyitirraan godhatini akkasii seen.
obboleesso dhageeffadha amma isinitti hima dhagaa Meechilaal markazaa fakka meech qabi Wallahi. markazaa miti wallahi Abbo- usme dagai kunisi lakki markazaa mi kuni keeti lakki kunsi Ishi amma ko amma ne kunisi ni markazaa mi kumal meeqa maa ufsaltan se ummo kunsi kunsi amma kuni kun abbaa fedhe beeka bushti kunisi ni amma Deemi dagi fannaasaa fi deemi dagi. Ishi Deemi dagi fannaa. amma kun ko eega amma ishi saafi amma furmaata godhe warra gurguddaa waliin jira amma tana nama baasaa amma tana nama qabsiisuu danda'a jedha amma deemi baasayyee fidi deemi Aboo kuni markazaa miti bar markazaan jiru warga jaan bakka fedhe haa jiraatu kan jiru ilu bakka fedhe haa jiraatu amma fidu amma dhaqee haa fidu Aboo gibbii arabaa keemaa wannoo bakka makiinaa jala dhaaban agarteemi wannoo makiinaa jala dhaaban kaama arabni wannoo duratti tolchi kana warra balkaa bacha agarsiisa markaza jedhe wallah saayu kun markaza baay'ee nuti obbo markaza biyya kana namichi kun ajandaa fedha wallah wallahi saafiin guddaa xalaan seenani na xalaa yookaan diratee deemaa iyyuu tabiitii kun jechuun zuuraan isaa jechuudha zuuraan gidaarri isaa tare kun tabiitii Mujaan dhumanne wallah mujaan kun muudiin inni qabatu bar hankirre Wala gara nama kuriya. wanni nuun Koi mudiin nu qabate koi asitti agarsiisa koi kaameraa banatti agarsiisa. ay saafi nama na gisee markaza bira geesse makiinaan ifaayyuun dhaabse Abboo dhaga ila kun achi na balleessi kun kana asitti agarsiisa laal ka makiina jala dhaaban kana agartee miti ka makiina jala dhaaban kana warra balkaaba kun kana agarsiisa laal kanuma agarsiisa kunoo bakka makiina dhaabatu bakka makiina jala dhaaban kana kanuma agarsiisa kun hoteela markaza jechuun dande wanni hedhe sanu Anamni markaza jechuun danda'a kana fakkeenyaaf an takkaan dhageenne takkatti achi qabdee telefoona laaluun dandeetta bara akka qawwee namatti hin tokko san iqaamaa yoo qabaatte maasii godha Niki jibaaboo haaris salaam alaikum jedhe bar bakkii nagaa kanatti kan namni bira hin jirre bar mee namni jibu kan achi qabu jedhe namni hin jiru eegaa Barardi malaataa kan mul'isa. dhageeffadhu haaris lechi dhaabatee egaa lakkoofsa isatti erge tokko deemee haqa koi sida jara na wal ufiyyuu wal gootu koi maktee lakkoofsa markaza isatti erge tokko deemee haqa koi okay Uummata akka ittiin erginu kiyyaa kan uummata akkaayyuu ittiin ergina. saafii deebisnaa saafi deebisa rabbi jala sheertu godhe sanumnu arrabsaa bar akka nama nuti amma mee usmen na buuse aki usmen na buuse wallahi usmen nama buuse osoo hin taanedha warabban atoo filima kijibaa karaa bandila abboo ila iluun miskiina beeyta iluun saafi waan akkanaa dhiisa wallaahi iluun dhagay saafi akkanaa miti saafi saafi wal kabajnaa waan akkanaa dhiisa namallee hin tuqinii yoo dandeette ati baasi yoo dandeette sindoo arginu bara yoo dandeette ati fidda addasna jedha maaliif ati baasi numartuun dhabnee jedha jazbaa gaaricha usme maa ta'u nama jajjabaa isa waliin dursee warabbal kaabaan isin buufne uqsum billaan isin buufne wallahi kunoo ka rabbi halkan kana nan bulchin ana bayyaan gamtu ifaanu garagaraa ifaan bakkitee kun qariyaadha bar ifaan markaza ati eenyumatti muudii qabachuu barbaada abar ila tokkoffaa dhageeffadhu adamma maa inni beeyta saafi laal waan barbaadde saayidii qabaattee deeggaruu hin dandeette garuu kijibina obboleessu nama 1500 irratti namni kun guutuu sitti hin talla kana booda sila mananii bar hay nambara baafne sitti ergine kijiba jetteemi nambara baafne sitti ergine dhaqi amma dhaqee amalakkataa jette amalakkati siin jenne suuraa isaa waa hunda maxxansiiti digalee sin dhoorgineerra Miyuutiirra jirta saafi miyuutiirra jirta. Akka nyaachuu deemaa raadhiisaa gurbaan hin kijiba. suuraa hafatu qofa wazaanee amalakkatuun gaafa as keessatti wazaame suuraan afarsoo amma tiwiitara hunda walgaa qaama seeraatiin ani akkasitti nama lakkatuun gowwaa miti yan tokkoffaa natti ergite fuudhee askaratti ni ergaa askarri cheekii godha dhagayi askarri cheek godha askarichi deebisaa jechuudha malee fuudhee gowwaadhaan maal akkuma ati kijiboon illee kittee kijibee laata akkuma ati kittee kijibtuun illee kittee kijibee والله بجان قلنا من تو
Yoo akkanatti kijibette rakkoon qabu. Wallahi biyya Anaa miti namni amma waan san baasullee arabaa tokkoffaan arabatti kennaa lakkoo isaa arabatti gaafa kennee borgana ofiitti naa deebi'an. Malee ofii kiyyaa akka suma deeme askara duran dhaabaddu habiibi. Akkamitti askara subii dura dhaabattanii Jaga akka. Alhamdulillah. Nagaa akka. Tufuf. Ani yaada tokko bichaan qaba. Guddaallee miti. Tokkoffaa namni waan kana raawwate Oromoo guututu beeka. Nama waan kana raawwachiisellee Oromoo guututu beeka. Ani beelu jedhee maqaa dha'uu hin barbaanne. Kanaafuu yoo mucaan kun waan tokko ka ta'u ta'e yoo isaa miti ijoollee isaa wajjin jirtu keessa namni waa ta'e abbichuma itti dhaadate santu rakkoo kana guutuu isarratti raawwachiisee jechuudha. Sababa kanaaf eessattuu namni kuni dirqama barbaadamuu qaba. Mucaa immoo barbaadaa eessa akka inni jiru hubadhaa. Addaan nu baasa. Achiin booda immoo maaltu akka deemaa jiru waliin irratti mari'anna. Akkas kanuma gaafa walaallee dubbanne mucaa yoo qabame nullee gara dandeenyu ni oofnaa jenna kanuma galatoomeeftu tufuuf geeffattee faranjii. Yaa geeffadhe isuma eeguudha kanuma amma wanni eegamu kanuma qofa. Maaliifiin beekamana Oromoo guutuu beeka itti dhaadatamuu viidiyoon lafa jira bakka hunda viidiyoo jira maal akka jedhame maal akka gochi kun godhame namni tokko yoo nama arrabseesi yoo akka dalageesi ardaa qaba gosa qaba fira qaba kanatti gunoo akkana na godhe dhagaa jedha malee ilma namaa irratti rakkoo hin taane diinaaf namni nama laatu. Oma fedhe yoo ta'e diinatti namni nama kennu lubbuun namaa immoo itti gaafatamummaa qabdi. Lubbuu namaatiif itti sareen takka waan tokko ta'uu hin dandeettu biyya namaa keessatti. Sababa kanaaf abbaan akkana godhe dhibbaan dhibbatti beekamaadha. Viidiyoon waan jiruuf sagaleen waan jiruuf itti gaafatamummaa isatu qabaa jechuudha. Kana lafatti qabadha. Waage kanuma jechuun barbaadeeti. Gaafa nu ammoo nullee waan dandeenyu goone dubbatina baatanii iyyina. Silaa ganda safara jaalattanii akkas jechuu barbaanne lubbuu namaati lubbuu hoolaati yookiin harreetii miti. Gaafachuu mirga qabna. Kun waan paabliikii irra itti dhaadatamee ni wayi abbaa fedhee waan taate. Ani akka mataa kiyyaatti nama Oromoon feetee waan arrabsite waan barbaaddettee kutaa barbaaddettee dhufte maaliif namni wal arrabsa asirratti. Inni illee arrabsee kunillee ofirraa wal arrabsan. Ani bakkitee na arsu bakka birriisan anaan fakkeenya waggaa meeqaa ja'a sadii moo afurii arrabsamaa oolaati maaliin kee wanni haala fedhan jiru addunyaa kanarratti na arrabsaa oola. Takkaa nama naa qabaan jedha kutaa kiyyallee ta'e kutaa biraallee ta'e. Akka na arrabsu gaafa kaanu nun dhiisa jechuudha. Na arrabsee hibate irraan kaanu. Bakka birrii sanitti waliin galle na Ahmad irraa dhibbaa qabaadde osoo hin taane bakka inni birriitti naa qabaadu san isatti illee meera achitti rakkoon kenna bakka sanitti bakki tennu wal qabne. Bakka gaarii jirattee ilma Oromoo tokkoon qabsiisa ootte gaarii miti rakkoo keessa humna hidha. Fakkeenyaaf namni mucaan kun namaan lola qaba. Osoo namni dhahee bilig godhe rakkoo keessa of nasiitu bilisigi kanuma jechuudha ammas gaafatan kan. Ijji nama maraatu simarra jirti jechuun gara biraa gara jirtu hin jirtu. Gara biraa jirtu hin jirtu jechuudha sagalee. Sagalee sirra jirti jechuudha. Waan kana ofirraa qulqulleessan makalee muudeen gaddayu viidiyooleen takka laalamu foos godha sa'aatii wayii kaayaa achi deebee warra afarsoo kiingi jettan mee baasaa jechuun maal jechuudha. Ana godhee jechuu bara. Ufumaa ofirra ragaa ba'aa jira biraa amma culullee osoo hin godhin illee. Ufii kana fuudhee rakkoo ofin akka nama ajandaa barbaadu. Viidiyoo dalagee osoo mucaan kun waa ta'e obboleessa obii sun biyya gaarii miti. Viidiyoo dalagee meedee warra kiingettan baasa. Ammallee Oromoo balleessaa haarawan. Gaarii miti waan akkana. Fakkeenya mucaa sanii wanni tokko miti. Namni beeku miti isaa farsoo caala fakkeenya. Dhahitee waan san gorsitee wanni balleessallee keessaan dubbiftee akka nama keetiitti gorsitee dhaabuu qabda. Yoo si didee na didee abbaa gorsee dadhabee itti takka farsoo dubbisan beeku mucaan kun. Yoo inni balleessee yoo akkuma hangafaatti abboomaa balleessitee takka gorsee beeku hin dubban. Yoo gabba'ee isallee meeshii yoo godhe malee akka nama hangafaa wayiitti dhaqee nama ofii tokkootti dhaqee keessan abboo sirriin jirtu waan akkanaa kun dhaabadhu kana yoo dadhabillee deemee sheekotiitti fidee abboo akkana illee